Ajaraa guyyaatti. Mana kiyyaa Hussein Muhammad Alii jedhanii halkan irraa sa'a 9tti halkan aladaa dhufanii, rasaasa qabdaa, rasaasa san baasi jedhaniini, halkan irraa sa'a 9tti fuudhanii deemanii. Wataaddarri baddeessa kanaa guuturraa guututti tokko namni kanaa ajaje hin beeku. Nuti immoo gabaree ni dalagannaa. Ati geeddaraa Oromootii miti, baawoodhaa jedhaniini halkan irraa sa'a 9tti dhufanii fuudhanii kutanii. Anillee jalan deema hin deeminii, deebii jalaanaan jedhanii halkan irraa sa'a 9tti fuudhanii deemanii ilaa har'aa hidhameetidhaa keesseera gocha tokkoon alatti. Miidhaa waan dhageenye, miidhaa waan dhageenye ga'an amma amma hidha hidha guyyaa aladaa, guyyaa aladaa, halkan guyyaa saftii halkan aladaa dhufe. Halkan irraa sa'a 9tti fuudhan boo akka nama nama ajjeesetti meeshaa baasi jedhanii. Manni kiyya ulaa afurii, ulaa afran findiganii fixanii. Aboo, manni kunillee mana horiiti. Duuba mirgi namallee eegamaa miti. Jarana daanyumaan oollee bullaa miti. Hagan juun takkatti akkatti gingilchanii sanduuqa fuudhanii kana godhanii tiraazii fattashanii, daa'ima qoqoollee tokko irratti firaasha gara gaggalchanii kan inni if jalaa qabu fuudhanii. Aboo, rasaasa meeshaa fidi jennaan, aboo na dhaagaa jennaan, rasaasan qabu, meeshaan qabu, na dhaagaa jeen, mirgi keessanii na dhaadha jeen. Anilleen jalan deema jennaan kophee malee kanan manaa bahe. Jalan deemine, deebii boonu jala mal goota jalaa jedhanii baddee isaa kana fidanii ilaam hidhaa hidha har'a guyyaa 4. Dhaamsin dabarsuu barbaadu, miidhaa gugurdoon har'a hore. Har'a amata 28 gaafa inni Oromoo wajji jira jedhanii miidhaan har'a oolte. Har'a miciyyoon sun dhaltee ta gaafa san dhale har'a dhala ifiifuu dhaltee ilmaan 4 qabdi. An saniifuu miidhamaatuman jira. Daanyan dhufu ka jijjiiramu numarratti if laala. Ka dhufu ka jijjiiramu numarratti if laala. Tanaafuu dalagatallee wallaalee odoon bakkan itti qayyaradhu argee kanan jijjiirradhu bisha. Saniifuu galatoomaa, an akka miidhaan tun narraa hiikkattuun fedha.